Yeroo lachuutu. Yoom kana qofa, haalli inni keessa ture hoggaa Ergamaan Rabbii mana isaatti bu'u waan ajaa'ibaa, taatee addaa, ihtiraama yookaan kabajaa fi ulfina inni anbiyaadhaaf, Ergamaa Rabbiitiif qabu waan san calaqqisiisu hedduutu jira. Sun tokko tokkoon akka itti dhufnu ta'a. Khaalid ibnu Zayd Najjaarii, maqaan isaa Khaalid ibnu Zayd Najjaarii je'ama. Kan inni awwaalamuuf taa'u tahta aswaaril Qisxinxiiniyyaa, dalliya Qisxinxiiniyyaadhaa ka Turkii jalatti awwaalamuuf ta'a. Haadha sahabiyyul jaliilu yudaa Khaalid ibn Zaydin. Gosti inni keessaa maqaan isaa Khaalid bin Zayd, gosti inni keessaa ba'es Bani Najjaar jedhaniin. Bani Najjaar kun eeysumman ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, obboleessa eeganda eeysumman hoggaaniifi jennu abbaa ergamaa Rabbii, eeysumman abbaa ergamaa Rabbii, abbaan ergamaa Rabbiitis isaan bira goreeti isaan ziyaaraaf akkuma dhufetti hoggaaniifi achi deebi'u Madiinaa kanarraa haati isaa karatti duutee hoggaa asirraa dhuftu akhwaala abbaa isaa san ziyaarsisuudhaaf dhuftee jechuudha. Eessummaan abbaa isaa ziyaarsisuu fi akkasuma bikki abbaan ergamaa Rabbii illeen sallallahu alaihi wasallam itti awwaalamanis Madiinaadha isaan biratti. Amma kuniyatuhu fa Abaa Ayyuub al-Ansaarii. Kuniyaa jechuun maqaan abbaa abaluu, abbaa abaluu jedhan. Abbaa Ayyuub al-Ansaarii jedhan. Wa ammaa nisbatuhu fa ila al-Ansaar. Ammaas warruma Ansaaraa irraa innillee. Wa man minnaa ma'ashara al-muslimiina laa ya'rifu Abaa Ayyuub al-Ansaarii. Namni muslima irraa Abaa Ayyuub al-Ansaarii hin beekne ni jiraa jedhan. Hin jiru. Namuu ni beeka Abaa Ayyuub. Faqad rafa'a Allahu fil khaafiqayni dhikrah. Rabbiin isa jechuun maqaan isaa addunyaa tana keessa ol fuudhe addunyaa tana keessatti. Wa a'laa fil anaami qadra, sadarkaa isaallee Rabbiin ilma namaa birattis ol fuudhe sadarkaa Abaa Ayyuub Ansaarii. Qadra hiina ikhtaara baytahu min duuni buyuuti almuslimiina jamii'an liyanzila fiihi annabiyyu alkariim. Maali Abaa Ayyuub Alansaari wanni sadarkaa isaa ol fuudhe? Ergamaa Rabbii aalamaatu, ergamaa Rabbii aalamaa, Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, rasuula Rabbiin aalama kana hunda uume ergateetu mana Abaa Ayyuub Alansaarii keessa bu'e. Saniif irra caalaan anbiyaadha. Anbiyoota Rabbiin uume, Rabbiin ergerraa, irra caalaa uumaa Rabbiin uumerraa eenyu? Rasuulallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkuma inni irra caalaa irra filatamaa ta'e sanitti bikki inni itti bu'elleen taabi'il marfuu, marfuu jaaniin naawii keessatti. Wanni bikki inni itti bu'elleen sharafa isaa saniini maal taate? Ulfina isaatii fi kabajaa isaa saniini ol fuudhamte, kabajamte, sadarkaa arkatte. Bikki ergamaan Rabbiilleen itti bu'e. Saniif mana muslimoota yeroo san jiru hunda keessaa mana isaa akka ergamaan isaa bu'u Rabbiitu barbaade. Jami'a liyanzila fiihi nabiyyul kariim. Mana Abaa Ayyuub al-Ansaarii keessatti nabiyyiin kabajamaan ulfaataan booddeen anbiyaadhaa caalaan anbiyootaa mana Abaa Ayyuub al-Ansaarii keessatti achitti bu'an. Lammaa halla fil Madiinaa muhaajiran wa hasbuhu bidhaalika fakhran. Eeysa jira manni akka manaa Abaa Ayyuub Al-Ansaarii? Numaa hin jiru. Akkuma ergamaan akka ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam wama hundaanuu kabajaaniis yoo itti wama hundaanuu ergamaan akka ergamaa Rabbii akkuma hin jirretti manni akka mana Abaa Ayyuub Al-Ansaarii too eeysa jira? Hin jiru. Mana hunda keessaa manni isaa filatamaa kan filatame ta'uun eeysa jira manni akkasii? Hin jiru. Bidhaalika fakhraa walinuzuuli rasuuli alayhi salaatu wassalaam fi beeyti Abi Ayyuub al-Ansaarii qissatun yahluu tardaaduhaa wa yaladdu takraaruhaa. Garuu ergamaan Rabbii haa jennu akkamitti mana Abaa Ayyuub al-Ansaarii keessatti bu'e? Seenaatu jira. ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام حين بلغ المدينة تلقته أفئدة أهلها بأكرم ما يتلقى به وافد. Hoggaa Ergamaan Rabbii sallallaahu alayhi wasallami gama Madiinaadhaa dhufan simannaa addaatiini simatan. Simannaa namni kabajaa qabu, namni ulfina qabu itti simatamu san simannaa addaa godhaniifi warri Madiinaadhaa simatan. Hundinuu wanni isaan yaadan yoomuma nu bira bu'a jedhan. Manni keenya kabajaa argata. Rasuula Rabbii aalamaa. Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam Rabbii aalama kana hunda uumee ergatee bara. Ergaa aalamaa irra caalaa waan Rabbiin uumee jechuudha. Kan Rabbiin sadarkaa isaa jechuudha waa hunda waan uume hundaa olitti ol fuudhe isa sani. ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم وطلعت عليه عيونهم تبثه شوق الحبيب إلى حبيبه. Akka namni nama jaalatu simatu yookaan eegu Ey hawwii, fedhii fi shawqii jechuun gizee ni fijaan shawqii hawwii keessaa jaalala keessaa burqiteen namni nama jaalatu takka simachuudhaaf akka itti eeggatu sanitti warri Madiinaa hundinuu bahee eeggachuu ture. Wafatahuu lahu quluubahum liyaxilla minhaa fi suwaydaa. Qalbii isaaniitis bananii, mana isaanii bananii, qabeenya isaaniitiin waan qaban hundaanuu yoomuma ergamaan Rasuulli aalama, Rabbii aalamaa mana keenyatti akka ba'u qalbiin isaaniis banamteefi eeguu turan warri Madiinaadhaa. Isaan hundinuu ergamaa Rabbii wa ashra'uu hundinuu gaa ammaan tana banan mana isaaniiti abwaa buyuutihim liyanzila fiihaa a'azza manzilin laakinna rasuulu salawaatullaahi alayhi qadaa fi Qubaa. Garuu Ergamaan Rabbii sallallaahu alayhi wasallami Qubaa turan. Min dawaahil Madiina, Qubaanis Madiinaarraa xiqqishuma achi hiixuudha. Amma hundinuu walitti Madiinuma ja'ama. Masjidul Qubaa keessatti dhaqanii salaatallee rakaa lama salaatuun waan guddoo sadarkaa qabdi. San namni keessaa umraadhaa fi hajjiidhaas Rabbi laaffiseef. Guyyaa afuriif Qubaa turan Ergamaan Rabbii sallallaahu alayhi wasallam. Garuu isaan hundinuu eegatan. أي في بنى في خلالها مسجده الذي هو أول مسجد أسس. مسجد Qubaadha jechuun masjida yeroo duraatiif Islaamummaa keessa ijaarame Qubaadhatti ijaaran Ergamaan Rabbii. Guyyaa afran san keessatti masjida san bu'ureessan. Ala taqwaa la masjidun ussisa ala taqwaa jee Rabbiin Quraana keessatti dubbate Qubaa keessatti ijaaran. Garuu qalbiin isaanii yoomuma dhufa yoomuma dhufa jaaniiti qalbiin namni nama jaalatu simachuudhaaf eeggatu. Akkasi qalbiin isaanii manaa fi qalbiin isaanii banamtee eeggachuu jirti warri Madiinaatis. Thumma kharaja minhaa raakiban naaqatahu. Gaala isaanii yaabbatanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii matii Qubaarraa ba'an. Fawaqafa saadaatu Yathriib warri imma Madiinaa san keessa jiru damiinonataa fi garaadonni jiran hundinuu Isaan hundi dhadhaabbataniiti fi xariiqa kara bahanii yuriidu hundinuu damiinnan hundinuu ergamaa Rabbii fitti hawwachuu isa simachuudha barbaadan. Kunis karaan Rabbihee amaa tanzil bisharafin kabajaa fi ulfinaa wajjin nuzuuli Rasuulillaahi fi beytihi nu biratti hin buutu jaaniin ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Wa kaanuu ya'tariduuna annaaqa gaala ergamaa Rabbii durarra ba'anii qabanii silaa ol meeyfachuu barbaadan damiinnonni hundinuu jechuudha. Sayyidan ithra sayyidin damiinni damiina kaan ka damiinni kuunis gizeenii fi gaalli gama isaa dhiyaate gammadee dhiiroo anuma bira goraa jedha. Hoggaa kana bira dabre kun abdii murate kaaniitu gammada dhiiroo na bira goruun oolu. Hundinuu haala saniin ergamaa Rabbii simannaa addaa taasisanii fi eeguu turan. Wayaquuluuna aqim indanaa yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbii aalamaa yaa Rasuula Allaha nu biratti nu biratti hin buutu amaa tanzil indanaa aqim indanaa nu bira bu'i jechaanii. Fil adadi wal udda wal mana waa hundaanuu yaa ergamaa Rabbii si cinaa jirra. Ergaa Rabbii keetii akka dabarfattu waa hundaan qabeenyaanis humnaanis Wa ittisaas ni qabna. Aduwwiillee ifirraa deebisus dandeeytii saniis ni qabna. Nu bira bu'i jedhanii damiinnonni hundinuu ergamaa Rabbii gaafachaa turan. Fayaquulu lahum da'uuhaa garuu ergamaan Rabbiitiis sallallaahu aleyhi wasallam waan takka qofa jechuunii turan. Da'uuhaa fa innahaa ma'muura gaala dhiisaa jeen fa innahaa ma'muura bikka Rabbiin dhaabbadhu bikka Rabbiin ciisi je'initti ciisti dhiisaa jedhaniin ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Gaalli osuma deemtu. Watadhillu naaqa tamdii ilaa gaayatihaa. Gaalli ergamaa Rabbiitis ni deemti karaa kaayyoo isiidhaa. Tatba'uha al'uyuun. Qalbiin hundi jala deemti jechuudha. Qalbii fi isaan hundinuu laalanii dhiiroo eenyuma bira buuti eenyuma. فإذا هذا منزلا هدن أهله وأصابهم ليأس. Hoggaa mana tokko bira dabran, manni kunis ni gadda, na bira dabree eenyu bira buute, manni haa biran dabreen san ni gammada, dhiiroo na bira bu'uun ooltu jee gaalee ergamaa Rabbi. بينما يشوق الأمل في نفوس من يليهم, haala saniin, وما زالت الناقة على حالها هذه والناس يمضون في إثرها. Namni hundinuu gaaluma ergamaa Rabbii san jala deemuu eegalanii, atharuma fi jala eeguu eegalan. وهم يتلهفون شوقا, hundi wanni hawwuu turan silaanuma bira buute osuma jedhanii, لمعرفة السعيد, dhiiroo eenyuma ka bira bu'uu deemtu, abaluu biraas dabarte, damiin abaluu biraas dabarte, eenyuma bira, eenyuma namni bira dhaabbachuu deemtu. حتى بلغت ساحة خلاء أمام بيت أبا أيوب الأنصاري وبركت فيها. Gaalli osoo deemtu, osoo deemtu, osoo deemtu dhuftee dirree takkaatu jira. Dirreen sana eessa jirti? Mana Abaa Ayyuub Al-Ansaari fuuldura isaa achitti gaalli ergamaa Rabbii keessa. Hoggaa kana, لكن الرسول عليه الصلاة والسلام لم ينزل عنها, garuu ergamaan Rabbiitis irraa gadi hin buune. فما لبثت أن وثبت وانطلقت تمشي والرسول لها زمامها، ثم ما لبثت أن عادت أدراجها وبركت في مبركها الأول. Ammaas osuma taa'in kaatee deemte, deemtee nama xiqqishoo deemtee deemtee bikkuma sanit deebitee ciiste. Ammaasis hoggaanii fi isin jiftu, عند ذلك غمرت الفرحة فؤاد أبا أيوب الأنصاري. Hoggaa gaalli ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa alamaa, mana Abaa Ayyub al-Ansaarii fuulduratti ciiste yeroo lammadaatiif, gammade Abaa Ayyub al-Ansaarii. Gammachuun hammana jennee ibsuu hin dandeenye. Nama ergamaa Rabbii aalama qe'ee duratti bu'eef gammachuu akkam gammada jetteeti, waan ibsamuu hin dandeenye, waan sammuun illee itti dhaqqabamuu hin dandeenye gammade. وبادر إلى رسول الله صلوات الله عليه يرحب به وحمل متاعه. Dhagee, yaa ergamaa Rabbii, أهلا وسهلا ومرحبا بكم, yaa ergamaa Rabbii, meeshaa ergamaa Rabbii, mi'a ergamaa Rabbii fuudhee gama mansaattiin xalale. ويرحب به وحمل متاعه إلى بيته وكأنما يحمل كنوز الدنيا. Hoggaa meeshaa ergamaa Rabbii, Rabbii aalamaa sallallahu alaihi wasallam fuudhee deemuun akka waan kanzii yookaan wooma duniyaan kun qabdu hundaa jechuudha. Jawhar waan isiin qabdu, kanzii isii keessa jiru, wooma hunda, diamondii waan isiin qabdu hundaa akka waan fuudhee deemuunitti gammachuu hanqamne hin ja'amne gammadee. ومضى به إلى بيته, fuudhee meeshaa ergamaa Rabbii gama mana isaa sallallahu alaihi wasallam ol naqate. كان منزل أبا أيوب الأنصاري يتلأف من طبقة فوقها علية، فأخلى العلية من متاعه ومتاع أهله لينزل فيها رسول الله. Garuu asirra waan takkaatu ta'eef Abaa Ayyub al-Ansaarii, manni Abaa Ayyub al-Ansaarii fooqiidha. Darajaa jalaa fooqii lama qaba, takka ta jalaatii fi ta gubbaa qaba. Abaa Ayyub al-Ansaariis fooqii gubbaa san ergamaa Rabbii bikki isaan maltu ol fuudhamtu nu gubbaa ta'uu qaba jedhee fooqii san meeshaa irraa baasee mana isaa qopheessee fooqii gubbaa ifiif jala galuudhaaf. Garuu لينزل فيها الرسول صلى الله عليه وسلم, akka fooqii san irratti ergamaan Rabbii sumti isaa achirra taatuuf صلى الله عليه وسلم. لكن النبي عليه الصلاة والسلام آثر, garuu ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم الطبقة السفلى, xabaqaa jalaa jechuun fooqii darajaa gamuma gadiitii filatan. Ammoo inni ergamaan Rabbii jala san akka ta'an hin fedhe. فامتثل أبا أيوب الأنصاري, Abaa Ayyuub al-Ansaarii ajaja ergamaa Rabbii kana godha. وأنزل حيث أحب, bakkuma ergamaan Rabbii jaalatan sanii kajalaa san fooqii isaa gama jalaa meeshaa fi kana irraa kaasee ergamaan Rabbii achitti akka bu'an godhe. Garuu ganaadha, wanni addaa itti dhufuu teessi Abaa Ayyuub al-Ansaarii. ولما أقبل الليل, hoggaa halkan dhufu wanni addaa itti dhufte Abaa Ayyuub al-Ansaarii. Maali wanni Abaa Ayyuub al-Ansaarii? وآوى الرسول, halkan dhufee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gizee gara firaasha isaanii isaaf ka'an, إلى فراشه صعد أبا أيوب الأنصاري, Abaa Ayyuub al-Ansaariin xarafa mana isaa qabateeti ol bahe xarafaan. وزوجته إلى العليا, haati mana isaatis gubbaa jirti. وما إن أغلق عليهما بابا. Hoggaanii fulaa qabatan yaaboo akkam taane bibaabima hattaa atlafat aba Ayyuub ilaa zawjati waqaala wayyak maadhaa tanaan way nuti maal taane khasaaranne wayyak maadhaa sanaana maal daleyne alla dogoggora hamaadha daleyne maal ayakuunu rasuulu sallallahu alaihi wasallam akkamitti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam rasuulullah ergamaan rabbii aalamaa nu jala taa'ee nuti akkamiin isa gubbaa teenyaa jedhan amma laal ulfinaa fi kabajaa inni ergamaa rabbiitiif qabu ulfina akkamitti inni kan nu jala ciisu nuti akkamii isa gubbaa ciisnaa akkam taana jedhan amma halkan asfal wanahnu a'laa minhu isa gubbaadha ciifnaa nuti isa gubbaadha bullaa akkamii isaa ol taana akkamii miilli keenya isaa ol kuta. Amma ana mashii fawqa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam hay fawqa ergamaa rabbii gubba deemna wahyii gubbaadha deemna jedhan. Ergamaa rabbii jechuun wahyiidha. Wahyii gubba deemna ergamaa rabbii gubba deemna osoo inni gatii tana jiru akkami gubbaa san deemna. Kun waan malu ana mashii fawqa rasuulillaahi ana siiru bayna nabiyyi wal wahyi. Hay akkamitti waahyii buutu waahyii qur'aanaa waahyiidhaa fi rasuula rabbii gubbaadha deemna kabajaa isaan qaban. Innaa idan lahaalikun nuti khasaaramne dhumne jaanne halaakamne jaan nuti eega ergamaa rabbiitii fi waahyii gubbaa deemne hoggaa kana isaan lachuutu amma hedduu tahayyaruu jaan khara goran walan burjaajawan waan kanaan fi aydi zawjayn wa humaa laa yadriyaani maa yaf'alan waan godhan hin beekani walam taskun nufuusuhumaa ba'da sukuuni illaa hiina inhaaza ilaa jaanibi al-ulyaa. Rafumaa'uu dadhaban halkan guutuu. Ka'aniiti halkan manuma isaanii kana gidaara jala maxxananii akkuma ergamaa Rabbii gubbaan dhufne jedhanii gidaara jala maxxananii xarafa mana isaanii jechuudha. Gidaara jalaan ciisaa bulan akkasuma wajjinuu hirriibni irra hin baane. Ilaa jaanibi al-ulyaa. Alladhii laa yaqa'u fawqa rasuulillah. Kara ergamaa Rabbii gubbaan dhufne sallallahu alaihi wasallam kara sanitti achi maxxananii bulan jechuudha. Gidaaratti maxxananii bulan. Alladhii laa yaqaa fawqa rasuulillah waltazamaa laa yabrihaani illaa maashiyayni alal axraaf. Hogguma deemanuuhu fiinxa miila isaaniitiin suuta akka gartee nama akka ergamaa rabbii shokomsaan takkallee nun dhagayamne suuta deemaati xarafa miilaa irratti jechuun qubaan deemaa hoggaa gabbu'anii fi hoggaa albaanis qubaan deeman hogguma deeman sanuuhu bikkee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam rabbu san gubbaa hin dhufan xarafa manaarra bulan cinqaman hoggaa kana fagaachaa jechuun walakkaa silaa ergamaan rabbii bikka rafuun sanirraa fagaachaa. Falammaa asbahaa Abaa Ayyuub al-Ansaari qaala linnabiyyi alayhi salaatu wassalaam ganama hoggaa bariisifatee ya dhufiiti Abaa Ayyuub al-Ansaariin ergamaa rabbii bira dhufee sallallahu alayhi wasallam maal jeen wallaahi jeen yaa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam yaa ergamaa rabbii aalamaa maa ughmida lanaa jafnun fi haadhihi layla bar eega hirriibni takka nurra hin baanee jeen ifiifuu. Laa ana walaa umma Ayyuub. Aniis hirriibni ijarra hin baane, ummu Ayyuubilleen haati Ayyuubiis akkasumatti hirriibni ijarra hin baane jeen yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fakaana alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbiitiis tasgabbiidhaan maal jeen wa mimma dhaalika yaa Abaa Ayyuub kun hundi maaliif taha jeen yaa Abaa Ayyuub maaliif jeen maaliif inni قال ذكرت أني على ظهر بيت أنت تحته وأني إذا تحركت كالغبار فآذاك يا إركما ربي أني هكان isin gubbaa ta'uu kiyya yaadadhee hoggaan mana keessa sodaadhe dhukkee illeen taatu yoo isin irra bubuute dhukkeen san adaa isin gootee halaakamuu saniif sodaadha jeen. Fa'adaak thumma annii gadawtu baynaka wa bayna alwahyi bar ergamaa rabbi gubbaa wahyii gubbaadhaan jiraayi je'eetiin cinqame. فقال الرسول عليه الصلاة والسلام هون عليك يا أبا أيوب سوتا في الراجع يا أبا أيوب جاني صلى الله عليه وسلم إنه أرفق بنا garuu an wanni kana filadheef jeen jala kana wanni niin filadheef an nakuuna fi sufli likathrati man yaghshaana min annaas nama hedduun nan dhufa saniifiin jala kana filadhe yaa Abaa Ayyuub atiis rahmata lubbuu teetiif godhi hedduu hedduu akkasitti hin cinqaminii jedhaniiti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam xiqqishoo maal godhan xiqqishoo irraa qabbaneessan haala cinqii inni keessa jiru san irraa furan. Famtasaltu liamri rasuulillaahi ammaas jedhe. Qaalii ergamaa Rabbii godheeti Aba Ayyuubil Ansaariin hoggaaniif achi garagalu wahi isa ussisiisti immaas ta biraatu itti dhufe. Famtasaltu amra Rasuulillah idaa kuntu laylatun baarida, halkan takka halkan qabbanaat ture jedhama. Osuma halkan qabbanaati buqqee yookaan wanni akka okkotee ta bishaan itti naqatan tan biyyee irraa tolfamtu, khazaf jaaniini, biyyee irraa tolfamtu, wanti sun ta bishaan keessa naqatan isiin sun osuma deeman fankasarat, cabxe dura. Hoggaa cabtu, hoggaa bishaan isii gad naqamu, way dhiiroo, manni isaaniitis simintoon hin jirtu, biyyee irraa ijaarama, fooquma garuu fooqee biyyeedhaati, muka jajjabaatu irra jira malee. Way biyyuma tana keessaan ammaas ergamaa Rabbi gabbuutii jaaniiti oriyanii, huccuun gaafa san uffatan takkuma qaban, waan uffatanu waan qaban hunda uffata isaanii irraa fuudhanii bishaan san goggooysuudhaaf bishaan saniin goggooysan. Fiiganii bishaan saniin goggooysanii, faqumtu ila almaa'i wa ana wa ummu Ayyub wa laysa ladaynaa illaa qixa qaxiifa, huccuma takkittii qaban saniini bishaan san goggooysan. Kunnaa nattakhiduhaa lihaafan, huccuma uffatan takkittii saniin, waja'alnaa nunashshifu biha almaa khawfan an yasila ilaa rasuulillaahi, bishaanummaan kun ergamaa Rabbii way adaa nu godhaa jedhanii hedduu cinqaman. Yoom san qofa, hogguma qullubbii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin fadhuu dhage'an. Qullubbumaa mana isaanii sanitti hin dhiyeessan. Mana isaanii wooma takka hedduu cinqaman. Falammaa kaana sabaa khadawtu, hoggaa ganamni barihee ka'eeti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam bira dhaqee, khadawtu ilaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam wa qultu bi abii anta ummi, abbaa kiyyaa fi haati tiyyaas fidaa kee haa taatu jeen. Bi abii wa ummi gisee jedhu, abbaan kiyyaa fi ummaan tiyyaas fidaa siif haa taatu yaa ergamaa Rabbii jeen. Wa innii akrah an akuuna fawqaka, yaa ergamaa Rabbii nin jibba jeen, si gubbaa taa'uu dadhabe jeen. Khalaas, qalbiin tiyya na dadhabde. Laal, waman yu'azzim sha'aa'ira Allaahi fa innahaa min taqwal quluub, qalbii isaanii keessa iimaanaa jira saniifi ergamaa Rabbiitiif guddinni isaan qaban, ulfinni ergamaa Rabbiitiif qaban, kabajaan isaan ergamaa Rabbiitiif qaban isaan ol fuutee radiyallahu anhum jedhan. Maaliif ergamaa Rabbii irratti sagalee ol fuudhuun hin ta'u? Ergamaa Rabbiitiif kabajaa qabaachuun wannummaan kheyrii jedhamu hundinuu kan walitti qabamtu, keessatti walitti qabamtu, ta'ziiman nabii wa amran nabii. Ergamaa Rabbii guddisuu fi amrii isaallee guddisuu. Kun kheyrii wanni jedhan hundi as keessa walitti qabamti. Wanni saniifi maal jedhan, wanni kheyrii jedhan hundinuu waa lama keessa walitti qabamti. Takka Rabbi guddisuu fi qaari ajaja Rabbii guddisuu. Ergaa Rabbii guddisuu fi ajaja ergaa Rabbii guddisuu, waa lameen kana keessatti. Kheyrii wanni jedhan walitti qabama. Faallaan isiitii sharrii wanni jedhan hundinuu tana keessa walitti qabama. Guddinni isaan ergamaa Rabbiitiif, ulfinnii fi kabajaan isaan ergamaa Rabbiitiif qaban sadarkaa isaaniillee ol fuudhee. Ganama itti dhufee garaan na dadhabe jeen, yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, an si gubbaa, ana koona fawqaka, si gubbaa taa'u hin danda'u jeen, wa an takuuna asfala minna, nuu gad ati taatee hin danda'uu dadhabee jeen, akkamiin if godha jeen yaa ergamaa Rabbii. Thumma qasastu alayhi, eegas taatee isaan mudattees halkan keessa tan buqqee yookaan weelkaan bishaanii duraa cabxe, tan biyyee irraa tolfamtu duraa cabxe. Fastajaaba, cinqii isaanii hoggaa erge ergamaan Rabbiitii sallallahu alaihi wasallam ka'anii gama gubbaatti ol bahan sallallahu alaihi wasallam. Fastajaaba wa sa'ida ila al-ulya wa nazaltu ana wa ummu Ayyub ila sufr. Isaa fi haati Ayyuubiis hoggaanii fi gad bu'an. Aqaama an-nabiyyu alayhi salaatu wassalaam fi beeyti Abaa Ayyuub nahwan min 7 ashhur. Baatii 7f ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mana Abaa Ayyuub al-Ansaarii keessa turtiin hanqa taasisan sanitti manni Abaa Ayyuub al-Ansaarii sadarkaan isaa ol fuudhamte. Akkuma ergamaa Rabbii kan Rabbiin aalamaaf ergee ol fuudhetti, manni Abaa Ayyuub al-Ansaariitis manni ergamaan Rabbii keessa bu'e ta'uudhaan mana ol fuudhame ta'e, manuma duniyaa kana keessa jirurraa mana nuurri Rabbii keessa bu'e jechuudha, kan sadarkaan isaa ol fuudhamte ta'e jechuudha. Haala saniin ergamaan Rabbii hattaa tamma binaa'u masjidihi, hoggaa masgiidni ergamaa Rabbiitiis jaarmeenni isaa dhume, fil ardil khalaa allatii barakat, bikkuma gaalli itti ciiste sanitti masgiidninis jaaramee, fiiha naaqa, fantaqala ilal hujuraat. Eegas ergamaan Rabbiitiis sallallahu alaihi wasallam masjiidni jaaramee masjiida cinatti manneen jaaramanii fi allatii uqiimat hawla almasjid, naannoo masjiidaatti manneen jaarame san itti ergamaan Rabbii warroottan isaaniitii wajjiinis jaaran li Abi. Gara sanitti hoggaa achi dabran ollaa Abaa Ayyuub Al-Ansaarii tahanii haala saniin Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam mana Abaa Ayyuub Al-Ansaarii hoggaa laalan manuma isaanii itti fakkaata. Abaa Ayyuub Al-Ansaariin haala saniin qalbii isaatillee banee mana isaatillee Ergamaa Rabbiitiif banee haala kanaan seenaan Abaa Ayyuub Al-Ansaarii yoom kana qofa itti fufti. Haalli inni jechuudha guyyaa beelti hamtuudha ka Abaa Bakriis maaltu sa'a tana si baase gizee Sayyidinaa Abaa Bakri ja'u Umariin ja'u Umar beelaan na baase inninis beelaan na baase ja'anii guyyaa san keeysummaa haala addaatti Abaa Ayyuub Al-Ansaariin simatan keeysummaa sahaabota gurguddaa sanii fi Ergamaa Rabbillee simatanii haala addaatti eegas ganaa gabra hunda Ergamaan Rabbiitis kannuufi ta'a. Akkamitti akka Abu Ayyuub Al-Ansaariin duniyaa tana gad lakkisaniis ajjeefamaniis bal'inaan kutaa lammaffaa keessatti kan irraa dubbannu taha. Arraaf sa'aanis nu jala geessee jirti asumatti dhaabna. Kutaan itti aanu inshaa Allah shoora Aba Ayyuub Al-Ansaariin jihaada keessatti qabaachuu turanii fi haala ammaas keessummummaa Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam waan taatee addaa mana Aba Ayyuub Al-Ansaaritti tahee Ergamaa Rabbiitii fi sahaabaa gurguddaa lameen Abaa Bakrii fi Sayyidinaa Abaa Bakri, Sayyidinaa Umar keessummeessuudhaa wajjiin taatee akkam achitti akka ta'e mana isaa san keessatti. Eegas Ergamaan Rabbii maal ja'an? Eegas booda gabra akkam akka kannaniif? Kana hundaa'u inshaa Allaah kutaa lammaffaa yookaan kutaa itti aanu keessatti kan irraa dubbannu taha. Arraaf asumatti dhaabanna. Warra seenaa isaanii tana dhagahee guddina Ergamaa Rabbii san sallallaahu aleyhi wasallam Jecha guddinaatiin hoggaa fayyadamnullee guddina san qalbii isaanii keessa seentee isaan sanii wajjiin milkaa'i Rabbi nu haa godhu. Ergamaa Rabbii guddisuu irraa warra qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Guddisuu, ulfeessuu, waan ergamaa Rabbii guddisuun waan Rabbiin guddise guddisuudha. Kana sahabaa irraayi barra jechuudha. Sanaafi sahabaan hoggaanii fi ergamaa Rabbii dubbisuudhaaf baadiyyaa irraa dhufanii yaa Muhammad jedhan maqaan hin yaaminaa jee Rabbiin irraa dhoorke. Rabbiitu hoggaa ergamaa Rabbii bira dhuftanillee sagalee ol hin fuudhinaa jedhaniin. Kabajni isaa Nama Rabbiin guddise guddisuun san ifiifuu guddina. Ergamaa Rabbii guddisuun, Ergamaa Rabbii kabajuun, kabaja hoggaa yaamnullee maqaa kabajaatiin yaamuun Rasuulallaah sallallaahu aleyhi wasallam. Tanaafi Rabbi guddisuudha. Warra Ergamaa Rabbiitis guddisee qalbii isaanii keessattillee Ergamaan Rabbii guddifame san Rabbi nu haa godhu. Waman yu'azzim shaa'irallaah min taqwaa qalbiiti qalbii keessan guddina. Hoggaa maqaa Ergamaa Rabbii dubbatanillee. Saniifi Salafu Saalih hoggaa maqaan Ergamaa Rabbii ka'ame sallallaahu aleyhi wasallam hadiisa isaa gizee nifi qara'an maqaa Ergamaa Rabbii gizee dhawan yeroo hunda ni booyan imimmaaniitu isanirraa harca'a. Maqaa isaa dubbatanii garaan isaan hin dandayu. Irra caalaa uumaa Rabbiin uumee ammaas gara laafeessa. Waan akkana ja'amee ibsamuu hin dandeenye Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Kanaaf warra Ergamaa Rabbiillee guddisu Rabbi nu haa godhu. Akkasuma sahabaa guddina isaan Ergamaa Rabbiitiif qaban san hoggaa laalluu fi nuti hoo qalbiin teenya irra Ergamaa Rabbiitiif akkam? Guddina akkam qabdi? Ulfina akkam qabdi? Kabajaa akkam qabdi? Sunnaa Ergamaa Rabbiitiif, Qur'aana Ergamaan Rabbii ittiin nuu dhufeef, ajaja Ergamaa Rabbiitiif, waan inni dalaguu ture saniif hoo guddina akkam qabdi? Nama takka ati guddistee gidee jaalatte, akkasuma waan inni dalage san ni jaalatta. Waan inni guddise ni guddista, waan inni jibbe ni jibba. Nuti hoo eessa jirra? Ergamaa Rabbii guddisuu keessatti, waan Ergamaan Rabbii jaalate jaalachuu keessatti Qalbii teenya if laaluu qabna. Waan Ergamaan Rabbii jibbe jibbuu keessattis qalbii keenya if laaluu qabna. Guddinni Ergamaa Rabbii too qalbii teenya keessa gizee maqaan Ergamaa Rabbii dhawame sallallaahu aleyhi wasallam guddina akkamtu nu dhagayama waan ja'u kanaan lubbuu teenyallee if qiyaasuun nurraa barbaachisaadha. Warra waan dhagahetti dalagu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim wa tub aleynaa innaka anta tawwaabur rahiim. Allaahumma hdinaa fiiman hadayt. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.